obboleessa kootiif jaalala agarsiisuun qaba yaada jiru tokko of keessatti gadi yaadee barreessuun kiyya waa addisuu kooti. An barsiisaa koo waa hedduu waan ta'eef afaan Oromoo hedduun bare. Afaan Oromoo hedduun irraa bare. Waa hedduun irraa bare. Jaalala immoo bira jiraadhee biyya sanitti argamu baadullee jaalala agarsiisuudhaan qaba. Yaada bareedaa tokko gad buqqisiisuudhaan qaba. Keessi kiyya miqanyaa waan hin ta'iniif hafuura qulqulluudhaan kan guutame waan ta'eef keessi kiyya hafuurri ajaawan ka ajaa'essee miti keessi kiyya. Kanaaf waa hunda irratti mo'ataadha. Hafuurri hundi naa waliin duula. Bakka barbaadetti naa wajji cabsa. Abbaa barbaadee naa wajji cabsa. Hafuura dhugaati waan ta'eef. Hafuurri sobaa takka na cabse hin beeku. Namoo hin beeku. Akka malee dubbii addisuu irratti gammadee. Arramoo abbootiin hin hafne, daa'imman hin hafne, hawwan keenya hin hafne, shamarran keenya hin hafne, dhiirri keenya hin hafne, dargaggoon. Galma guddaa sana raasee jaalala isatti agarsiise. Galata Rabbiiti. Addisuu keenya. Barsiisaa keenya. Kana jechuu beekna. Fakkeessaan tokko illee jiru. Fakkeessaan beeknutis keessatti. Kaayyoo dhaziis kaayyoo keenya kun. Nuti Oromoo Musliima qofa jennee namni Musliima qofa jennee namannu. Namannu akkasitti. Kiristaanni Rabbitu uume jennee amanna. Musliima qofa Rabbii uume jennee namannu. Waaqeffataa Rabbii uume jennee amanna. Kiristaana Rabbiitu uume jennee amanna. Musliima Rabbiitu uume jennee amanna. Uumama isaa hunda Rabbiitu uume jennee amanna. Waan inni godhate mormaa tokkollee hin qabnu nuti. Kanaaf dubbiin addisuudhaan naa milkaa'ee jira jechuudha. Waaqaatu naa milkeesse. Hafuura bareedaa qulqulluudhaan waan hin dubbaddeef, waan hin obboleessa kiyyaaf gaarii jaalala agarsiiseef. Akkuma isin beektan miidiyaa kiyya irratti jechuudha. Deddeebi'uudhaan naanni dhagaamudha waan ta'eef gammadaanis galatoomaa sabninis galatoomaa. Kanuma keessa ciiseetiin sin jaabar. Ol godhachuu hin danda'u bar. Asuma ciiseetiin hojjedhaa bar. Yeroo naa milkaa'in hin gammadaa bar. Kanuma kaa gammachuun. Ama fiimen. Addisuu kiyya. Kana dhaabbatee. Boonee. Qees guddinaa tumsaa fakkaataa bar. Akkana yee dhaabbataa bar addisuu waayimaa. Jilba gadi cabsinee adawwii keenya. Jilba gadi cabsinee adawwii keenya. Yataabbaatu. Ka jibba dhugaa qaban. Adawwii. Budaa. Budaa isa na qoqoree kana na godhe. Budaa. Budaan na qoqoree bar. Ana jee afaan isaanii na bananii. Kukkutamtee ba'aa jirta. Nageessa. Budaa. Budoota. Ama fiish. Addisuu waayimaa narra akka kiyya qees guddinaa tumsaa fakkaatu kana dhaabbataaf nama jidduu marfamee uummataan. Nankooraa bar boo. Nankooraa bar kanatti dhaabbataa bar. Haadha nyaati.
jaalala bareedatu mul'ate. Kanuma daddachi keenya raggaasisa. Qeerroon keenyaas muraasayyoonni raggaasisanii dhugoomsaa jechuudha. Jaalalonni dhugoomsa. Qeerroon muraasayyoo muree murteessaadha. Shamarran keenyaas muranii murteessaadha. Ni beekan. Akkatti guddanneetu kana nuti. Nuti bilisummaan guddanne obboleeyyiin kiyya. Ifii hojii tokko nu godhuu hin yaadina. Nuti isinii hojii waliin fakkaannu. Tasuma waliin fakkaannu. Sammuun tokko miti. Ilaalchaanis tokko miti. Yaadaanis tokko miti. Mee akkatti nuti yaadnu laali. Hunda keenya tokko natti yaada. Nuti kiristaanaa hojii guddanne. Waaqeffataa hojii guddanne. Amaaraa hojii guddanne. Tigree hojii sabaa sablammii hojii guddanne. Kabajaa fi ulfina walii kennaa namaa hojii guddanne. Dhala namaati hojii jiraachuu beekna. Nuti lolli keenya namaa hojii osoo hin ta'in sirnaa wajjiini. Isa immoo nuti dubbate mukatti cabsina. Sagalee tokkoon isa dhooyina. Harka tokkoon isa dhooyina. Dubbii gabaabadha. Kanaaf kadeeggarrees sagalee tokkoon isa deeggarra. Oromummaa keenya irratti dhugaa Oromoo irratti kan duuba dachaanuu miti. Dhugaan jiru isa kana. Addis waa'ima irratti gammannee jirra guutuun keenya. Dubbii gabaabaadha. Rakkoon kun faarfannaadha. Kun kiristaanaa kun peenteedhaa jiru nutti hin jiru. Dubbii gabaabaadha. Obboleessi keenya milkaa'ee jira nuuf. Obboleessi keenya jaalala agarsiifnee jirra. Yes jaalala agarsiifnee jirra. Dubbii gabaabaadha. Abbaan fedhe nurraa fudhata abbaan fedhe itti dhiisa. This is Oromummaa. Oromummaa afaanii hin beeknu jechuu keenya. Kanaaf daddachoota bultumaa galatoom. Barcumni keenya dabbala mootii gaaraa haa galatoom. Fixadheetiin jira. Dubbii addisuu irratti milkaa'ina san anatu milkaa'e ittiin beeka. Dubbii gabaabaadha. Musliima ani beeki. An musliima. Addisuun peenteedha. Protestaantiidha. Akkana milkaa'e ittiin beeka. Addisuun akka jaalala addisuu garsiisuu qabnu barreessee lafa kaa'eetiin jira. Yaanni kan koo naa dhugoomee jira. Waaqni naa dhugoomsee jira. Dubbii gabaabaadha. Addisuu kiyya naa milkeessee jira. Faarfataadha inni. Awwallisaadha. Dubbii gabaabaadha. Dhugaan jiru isa kana. Kun seenaadha. Barumsa guddaadha. Waan akka salphaati miti. Waan akka nallaayyootti ilaalamuu miti. Dhiira dhugaa jechuun isa kana. Qabsaawaa dhugaa jechuun isa kana. Isni kun hangan argaminitti korojoo hunda guurratte afaaniin lafa lafteef aadaa kee fi kakkeessee huccuu aadaa fi kakkeessee olii gad deemteef Oromummaa ta'uu hin danda'u. Wayyaa aadaa kan keetis ofirraa baasii gatiichi deemi. My friends, peoples. Kun hin dalagu. Afaaniin an Oromoo dheettee lafa lafuun kan keen dalagu. Yaa Oromoon jechatti amanuu dhiisee jira gochatti malee. Oromummaan gocha malee jecha miti waan ta'eef Oromummaan gocha malee Oromummaan foolii malee uffataati uffattee deemtu osoo hin taane obboleessa kiyya. Dubbiin Oromoo taate ati Oromoo ta'uu baattee miti dubbiin hojjechuudha dubbiin. My friend. Kanaaf nama kuma dhibba shantami kaaddisuu irratti argame sun. Galma sana akkatti bareedu akkatti ifu laalime. Jaarmaya namaatis laalime. Asirraa baatta. Jaarmaya namaa laalime. Jaarmaya peenteedha. Hunda inni qabu. Peenteetta. Kophee miila peenteen geessu. Dhugansiima. Peentee jechuu dhiisi afaan keeti. Maal qabdaa peenteetta? Walii galtee hin qabdu. Arrabsoo qofa beekta. Amantii keetti irraa hin jirtu maal? Maqaa. Xiqqaa guddaan kan waan nuti dhaddachiisin hin jennu bar qeeroon boo isinitti himaa bar. Kijibdu. Kafirraa dadhabne ijoollee peenteeti ba. Isin warra amannee fi injuu kana warra maqaa nabiiti maqaa rabbii yaamu kana kafirraa dadhabne namarraa illee dadhabne. Peenteedhaa miti ortodoksiidhaa miti. Isinuma warra maqaa rabbii ijuu kana. Warra maqaa rabbii yaamaa nama arrabsu. Warra maqaa rabbii yaamaa nama saamu. Kanuma dadhabnee boortu ijoolleen argee isinirra. Kijibdu. Kanaaf isinii wajjin hiriyoomurra, isinii wajjin olloomurra, qeenxee keenyaa wajjin olloomuutu irra nu caala. Dhibbaan dhibbatti.
hamma keenya beeka waan ta'eef. Wallaggi keenya hamma keenya beeka. Qubsuma guddaa Harargeedhaaf naa ta'ee jira wallaggi kiyya. Pheenteen kun tuulamni kiyya ortodoksiin kun Harargeedhaaf qubsuma guddaa naa ta'ee jira uummata kiyyaaf. Ortodoksiin argite kun waaqeffataan Gujii fi Booranaa kun waaqeffatummaa isaatiin iddoo guddaa naa ta'eefii jira. Biibaa waaqeffataa, biibaa ortodoksii, biibaa pheenxee. Ati kan maqaa musliimaaf itti baase kun waan takka keessa hin jirtu natti hin dubbatinaan. Waan tokko keessa hin jirtu. Arrabso onnete keessa jirtu. Zulmi, hattummaa, kijibu, waldiigu, bibittinnooftuu tiiticha taate. Kalas amani qaba. Tiitichaa wajjin deemnu nuti. Warrumaan nama salphisu isin waan ta'eef. Waanuma salphinaa waaroo salphinaa isinirraa argama waan ta'eef. Deemaa nurraasi. Dhugaa nama isinii mudhabdan isin. Ijoollee kiristaana hiriyaa godhan. Amantii keenya isinitti osoo hin taane Rabbitti amanna. Rabbitti amanna. Rasuulatti amanna. Ergamaa Rabbii. Ergamaan Rabbii akkamitti Yesuusitti akka amannu nu barsiisee jira. Arrabsoo osoo hin taane. Gadhee. Osoo Yesuus beeytee iyyummatti hin kuftu ture. Cito. Kanaaf faayamaafi. Kanaaf dhugaan nuti haasofnu kana ni mi'aawa. Mee ilaali guyyaa tokko bar. Guyyaa tokkoon xiqqeeshuma barreessee isin duratti addisuu waa himaa jee. Faarfataa keenya osuma gariin kan kee. Osuma gariin kan kee. Faarfataa taatee. Beete ta'o yoon ta'eyo. Maal si ta'urra isaan ta'oo iyyaga. Udaanii. Maali ati si ta'uun? Maali si ta'uun? Eenyuati? Maal taate? Naan jaabar. Akka waa taruu danda'u akka sirriirra jiru tokko. Ijoollee biyyatiyyaa fudhadheetiin itti kute. Waa'ee amantii irratti afaan bannaan. Dhimmaan qaba dhaqeetiin faarfachuutti kee. Manzumaa sadii seefi. Dhimmaan qaba. Waa'ee amantii ni jennaan hoo amantii fudhadhuu gadi asii jeetumaan. Facebook irraa buloo godhee faarfachuutti kee. Hajaan qabaa nu baleessa keessa. Muroota bar. Deema amantii kan kee allayyaa geeffadhu jeetumaan faarfachuutti kee birra. Eega sitti gaa. Amantii isaa fudhatee qabriidhaan lixe. Inni kokkofisee argaa. Isin Rabbii kiyyaatti waan inni haasa'u. Akkasitti hingaa. Sabni kiyyaa hunda godhee Rabbii uume galata Rabbii. Kutaa guddaa tokko godhee uume amantii hundaan naaf uume. Waggaa kun na rakkise kana biraan dhaqa. Si galee. Akkanaa bar. Akkanaa bar. Mucaa waazaa miti. Akkasittiin addisuu waa'imaa koo takkittuma akkanatti jaalala agarsiifna jee barreessee bar. Laalla. Jaalala guddaa addisuu sakanditti agarsiisanii bar. Laal uummata barate. Waggaa dhibbatti agarsiisuu hin dandeessu jaalala akkasii ati. Abdallaa fi eenyu fadha? Abdurazaq. Waa bishaan si nyaate. Abdurazaq yaa warra Abdallaa maqaa isaati. Hawjiitti hin qabne. Maqaa duwwa. Keessi duwwa. Hoggu takkatti ilaal. Maqaa guutuu. Sakkandii takkatti waan isaan dalagan garte.
Isa baddubaasaa Kadir martuu haadha manaan qabu. Ni fuusifna jee barreessi abbaan areedaa tokko inni kana qabu korbeessichi tokko. Natti. Haadha manaa aduu fakkaattu kan qabu hin beeku. Tabbaa isii ilaalee fincaan birra fincaансiftu. Jecha tokko yoo dubbate fuulatti nama tuftu. Ta namni sodaa biyya keessa ilaaluu hin dandeenye. Miidhagina rabbii isii miidheessarra. Akkasitti nan dhufe. Naan jennaan maafreen. Woo magaa kanaatti natti haasa'a miti waan gurguddaa haasa'uu hin danda'u qabiyyeen qabu haasa'umni isaanii. Akkasittiin gaarra gammachuu keessan jira amaffi shamarran biyyattii saada wal artistii keenya tokkicha Oromoo Obsaa Girmaa baga maddee addisuu waahimaa keenya akkana bar kanaaf kan rabbiin kiyya ol qabinaan jee samiidhaan mataasaa ol qabaa haga qabinaan jee qabri keessattiin gatiisa qaba. Mee dhidhiitatee waan fedhe godhe haa bahume namuma isa dhaga'uu dhaba sagaluma dhaba Oromoo birattis nama birattis rabbi birattis akkuma argitan kana tuqee baantaniimi waa takka hin qabu bare. Jaami namni na tuqeena rabbi isa jaamse.